Isiniif godheetiin jira kana arrabsitanillee isinitti naaru garuu ammoo wanni guddaan isin gaafadhu an dhiifama dhiifama guddaa naaf godha gama kiyya. Liinaan hatta waan biraati miti keessummaa mana namaa geessuu hin taatu jaan. Haa fuudhu tagama fuudhaa ammoo deeminsa kana hin feene malee an addaan ba'uun hin fedhini malee fuudhaa haa fuudhu haa dheeraan danda'u fuulaan banaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jira jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya egaa kunoo akkuma isin jedhe Liinaa wajjin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isiniin jecha akkuma dacheen joo kunoo har'a na biratti argama waan dhufeefis walumaan kabarru taanaa waliin haa barruun isiniin jaame. Takka irratti ani Liinaa har'aan tana waan biraatiif hin dhufne xiqqoo komii hedduu gama Liinaatti ka'ee jira. Komiin sun maaliif akka haatee fi gartee wanni komiin rakkoo jirtu sun dhugaadha moo dhugaa miti waan jaamu takka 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 laaluun barbaade Liinaa si wajjini. Okay, rakkoon qabu adiidha. Ayyee asumarraan hordoftoota keenya egaa karaa gaafii Liinaa qabutti hin dabara. Mee Liina gaafii sitti baay'isu takka lama sadii jeetu waan bira kutaa. Takka faarratti Liina yeroo hedduu daawwattoonni komii baay'ee sirra qaba. Koomantii teekisiin jala deemee ilaalu koomantii nama hin gammachiistu. Maalirraa kan ka'e kun mee naan? Dhuga nama hin gammachiistu waan irraa ka'e hin beekne egaa akkanumatti koomantii hin taane natti barreessanii. Ayyee. Rakkoo qabdaa naan jedhan rakkoo saniis rakkoon qabus hin agarre beekte. Sanumaafuu kan isaanumaaf beeka waan na arrabsaniif. Fakkeenyaaf rakkoodhaan malee namni osoo waan balleessine namni akkuma lafaa kee nama arrabsaa? Laa an badii hin qabu. An takkaa waa balleesseetu hin beeku. Eeguma dalattee moo? Eegumaan daladhee badii balleessee hin beeku. Duub deemtaa jechuudha. Laa dhugaa malee as takkaa kijibaa simee hin beeku. Dubaree fakkeenyaaf koomantiileen dilli suni nam tokkoo fi lama dhugaa yoo si arrabse rakkoon takka illee hin jirtu. Namni dilli sun namni 600 700 hanga nama 1500 faadhaati koomantii jalatti barreesse. Dhugaadha. Liinaan nama badaadha akkana siin jaan. Leesh kuni maaliif ta'uu danda'a? Ifi hammaataniitu mana hammeessan malee an nama badaa siin miti. Kuni bara ammaan tana fakkeenyaaf yoo nama badaa ta'es nama wajjin jirtuutu badaa ta'a malee daawwattoonni wooma jiru takka yaada kee ilaalee koomantii sirra barreessa malee mee Dhuga daawwattaa. isaan gaa daawwattoonni haanaas arrabsanii ani isaan na arrabsaniis niin jaaladha ammallee irra deebi'ee salaamtaallee nu gaafatinii naan jechuu jiranii beekte. Ayyee. Haasawaa keetillee hin feenu salaamtaallee nu gaafatinii jaanii. Ani immoo numaan gaafadha. Kiyyallees niin jaanii tiyyaas niin jaan isaan hundaanuu maaliif hedduun isaan jaaladha na arrabsaniis waan fadhan jaanis irra laaluun waan daawwattoota kiyya taate hin jeeyin jaanilleedha numaan jaalleedha. An amma asumaan daawwattoota agartee miti. Jalqaba irratti siif daawwattoota walitti araarsuun barbaada. Takkaa nama siif daawwattoota itti manguddummaa argite takka waa'ee agartee Hin agarra. yeroo jalqabaatii fi Yeroo jalqabaati. har'a siif daawwattoota gidduutti waan jira laalee an amma akka daawwataa tokkootti waan jiru laaleetiin beekadhu si dhufe. Saniifuu jalqaba irratti daawwattoota agartee miti dhiifama gaafachuu qabda. Gabaabumatti Liinaa teenya eegaan siif daawwattoota walitti araarsa jee maaliifuu waan itti balleessite yoo jiraachuu baate namni 500,000 700,000 lafaa kee koomantii dila sirratti hin kennu. Ati mi'a alaa kullee agartee miti yoo badiillee qabaachuu baatte dhiifamaa oomfiin tarabbiitii jiime jalqaba irratti. Annumaan jaan garuu haa isaan natti haa aaranii waan natti aaraniifis isaanumaa beeka waan na arrabsaniifis isaanumaa beeka daawwattoota kiyya dhiifamaa akkuma jiruun jirtutti duutiinis dhufti beekte saniifuu natti hin aarinaa naa isin arrabsinaadhaa ganaa dhiifama isiniif godheetiin jira kana arrabsitanillee isinitti naaru garuu ammoo wanni guddaan isin gaafadhu an dhiifama dhiifama guddaa naaf godha gama kiyya. Akkas egaa daawwattoota keenya egaa Liinaan akkuma beektanii yeroo hedduu jechoonnis jechoota gurguddaa fayyadamti ni ilaala. Haa ta'u immoo egaa isiin dubbattee du'aaf jiru jira akka Egaa. tasaa yoon isin du'ellee hin beeku dhiifama naa godhaa jettee dhiifama akka gootaniif abdiin qaba isinis. Hayyee Liina tanaasumatti sirraa gabaabsa. Lammaffaa Liina Abdallaati Liinaa ofirraa hiikii Liinaan baalageedha Liinaan maal jaanii Liinaan shalleedha Liinaan siif hin taatu Liinaan bultiif hin taatu Liinaan hatta waan biraati miti keessummaa mana namaa geessuu hin taatu jaanni. Wanni kun ni jirti. Maaltu gosa kabachiise? Haasawaa dila kanaan na kabachiise. Garuu haa jaanii haa shallees jaanii baalagees haa jaanii mana namaa geessuu isin taatuu jaanii yoon dhaqees wallee jaarsaan jala haa taasisaa. Jaarsa irraa firaan eeganii isaa wallee no. Garuu waan isaan jaan kana hunda hin qabu wanni irratti isaan akkana jaanii na arrabsanii tun hundi dhuftee waa'ee ililliitii fi Fatiyaa fi Bahar jidduurraa na arrabsanii beektaa. Ayyee. Yeroo sanillee ani wooma gaariin dubbadhe haa fuudhuu kalaas ililliin heerumuu qabdiin jedhe. Ayyaa. Wanni irratti akkas naan jaanni beektaa. Ililliin yaani Fatiyaa gubbatti heerumuu qabdi. Fatiyaa gubbatti ililliin heerumuu qabdiin jeen. Ayyee. Akkamitti akkana jettaa osoo jaarsa kee tahe Dubbiin ati tana ni hubachiistee hayyamta. tiin boyoonuma. Hayyee ati ni hayyamtaa isin Ati ni jaan. hayyamtaa hin anjaan eenyu hayyamaan jengaa shari'aan afur hayyamte hanga afuritti haa fuudhuu jennaan achirraa na arrabsine. Ani amma asirratti siin deeggara asirratti. Shari'aan afur hayyamte amma. Egaa afur hayyamte haa fuudhani namni takka takka qabus afur haa godhatu. Fuudhuu qabnaa jechuun amma afur. Fuudha afur afur fuudha. Nutti naartanii? Ni naaru naaru. Maal qaba silaa namni hundi akka kee kana jaabu? Ni naaru. Maaltu nu aarsa? Duuba gabbee jalqaba irratti Abdallaa anu fuusi nutti agarsiisa kaaree. Inni ifiifuu irra jira karaarra. Akkasiree. Yaani ammaan tana haasawni dilli kun hundinuu bakka irraa ka'e bakka Waa'ee ililliidhaa fi ililliirra. ililliin fatiyaa irratti akkamitti heerumtii namni jennaan. Akkamitti kana jettaana namni maaliif irratti heerumtii jedhanii isii arrabsan. Ayyee. Daawwattoota walaa nama biyya keessa jiru ollaa hundinuu isii barbaadu turan jechuudha. Ayyee. Sababa sanarrattiin ol ba'ee isin tun kophaa isii jirti ammas nama ganda kiyyaati isin ni beekta. Gandummaa ooftaa jedhanii irra guddaa wanni irratti na arrabsaniif Ayyee. liinaan gandummaa ooftii malee waa'ee fuudhinsaa kanaafi miti gandummaadhaaf akkana loltii eega gandummaa oofte sumaa fi lillii jedhanii walumaan nu arrabsan jechuudha numaa fi lilliidhaan. Dubaree waa'ee somsaan qabdi. Sii fi Abdallaa jidduu rakkoon jirtu ni jirti? Abdallaa jidduullee rakkoon hin jirtu. Ooma ilillii kaafee anaa fi duniyaan wal lollee. Anaa fi duniyaan wal lollee wal arrabsinee hatta hanga barbaree na dibdullee geesse mana isii dhaqee beekte. Barbareedha. Barbaree na dibduu geesse. Sanirraa ka'ee inni akkamitti nama arrabsitaa naan jechuu ture jechuudha. Ayyee. Bagaan arrabsee niin arrabsaa jeetiin isaanis lolee achumarraa naaf innillee takka eega gaafa saniitii walittillee nu araarsee anaa fi duniyaa takkaa gammachuun hin jiru naaf inni nu. Sumaaf Abdallaan numa. Anumaaf Abdallaan kalas eega sirraa kaasnee ilaa hanga ammaatti gammachuun jiraachuutti hin jiru. Bare yoo jechuudha akkuma daawwattoonni jahumsan taate liina wanni kun waan jabdu isin gidduu jira. Mee waan dho'istanii qabdaati? Laa waan inni hin dho'ise takka hin Akka nama tokkotti Laa. waan amma asumaan Abdallaanis beekuu qabu yoo jiraatte asumaan waan daawwattoonni beekuu qabu yoo jiraatte mee waan kana ifaan haa godhi mee dhiifama wajjin. Laa wanni takka hin jirtu. Yaani Abdallaa fi ati jechuudha wanni irra wal dhabdanii Wanni irra wal dhabne uuma kana malee waan biraa takka hin qabnu san dura nagayaan jiraachuu jirra gammachuun takka gadda tokko malee bultiin teenya bareedduu jiraachuu jirra. Eegas irraa deebi'ee amma bultiin teenyaas laaqqamtee hanga walii nu geenye ammallee sababumarra jirra karaa kiyyaan an nagaya karaa isaatiin jechuu fuudhii jechuu jiraniin daawwattoonnis niin fuudhaa jee karaarra jira jechuun amma. Yaani inni amma sirra daawwattoota irra filate jechuudha. Daawwattoota filatee firraa diisii tana baalageenaa jaaniin ilmoo teetillee fudhadhu deemii biraa jechuu jiraniin filannoo karaa isaaniiti kalaas inni isaan filate narra. Saniifuu ati duuba fakkeenyaaf ammaan tana waan Abdallaan filate san jaalatteef jirta? Angaa dirqama maalum godha gama fuudhaatti immoo haa fuudhu. Waan ifiin hin feene namaanis hin fadanii ni beekta. Yoo ifiin fadan namaanis fadan. Haa fuudhu ta gama fuudhaa immoo deeminsa kana hin feene malee an addaan ba'uun hin fedhini malee fuudhaa haa fuudhu haati. Yaani san ma jaalattaa miti? Wai jibbaa isaa qabda? Jibbaa isaan qabu hangaa isaatu na jibba malee ani jibbaa isaan qabu. Akkas taanaan gaa yoom danda'e isin gidduutti ilaalee walitti isin araarsuudhaaf akkam inni mokkoraa jettee. Akka inni sirratti hin fuune ani immoo ni beektaa masaanuu tanaas waa isin hin fedhu jechuun amma natti nuti jechuudha hundaafuu ani immoo akka nama tokkootti homii dila sanillee waan si qabaachuu baadde ani xiqqishu sumaan komadda. Laa amma barnaaf inni jechuun hangaa garuu isa haa jaaladhu malee kalaas eeganiin fuudhaan kana dhufte akka filannoo isaa isaa beeka kanaaf inni nu wajjin jiraannu jeetii yaadu jira waan amma. Jechuun akkamitti jiraachuu hin dandeenye walitti isin araarsaniif jira barlinaa ta'e. Dandeenyaan kaa garuu waan araaramallee hin feene numa laallameeti rakkoon qabu. Garuu ati maaliif araaramuu hin fedhin mee? Filannoo isaati kun. Filannoon ta'e bara maaliif araaramuu hin fedhin? Ani moo kalaas gaa maal godha nama nama hin jaalanne dirqamaan jaalatani. Egaa fakkeenyaaf waan kana jidduu sababuma duniyaatii fi sababuma ililliitii malee wanni kun hundi kan rakkate waan biraati miti bira. Waan biraati miti. San dura bulchite san nagaan oofachaa turte. Nagaan oofu jirra. Ilmoo isin gidduu jira. Isin jechuun ammaan tana haati haadha gurbaan na fakkaata. Dhugaadhee. Akkasii malee haadha mubaarik na fakkaata. Akkasumas. Saniifuu haati mubaarik irratti ammaan tana masaanuun akka kiyyaatti akka dhuftu hin barbaadu. Akka nama tokkootti garuu hangaan danda'u akka inni mokkora yoo atis kan naayyamu taate Abdallaallee gaafadhee. Hangama kiyya kanaan waan hin hayyamullee natti hin fakkaatu numa laallameeti rakkoon qabu waan haasoo kanallee amma kalas hin barbaadu naagee jira dhiifamaa wajjin. Maaliif? Kaatee deemuu ni dandeessa. Maali yaadinaa ta'e rakkoo jira? Laa rakkoon hin jirtu as booda kalas haasoo hin danda'u nama mataan nu dhukkube. Hinaaffaan jaansun si keessa nu jirti yertee linaa ta'e. Hinaaffaa maaltu na keessa jira haasoo kana hin barbaadu kalas na raadii si gaazechaa sammuu. Maaliif gaafa fakkeenyaaf ammaan tana uummata akka naafi waan si gaafadhu? Waan inni takka na fini taafte san dhiifadhu deemi gaafa biraa dhufte gaafa sammuun boqonnaa na fudhatte. Akkamitti? Akkanumatti. Laala malee naa ta'e eegee galle nama finna jee. Maal finna kalaas gee afaan na goggogee osoon sitti haasa'u. Ani bara waan kana uummata daawwattoonni beekuu qabu takkaan fakkeenyaaf si gaafadhu linaa teenya waan An namni si amma gaafadhu. kalaas haasa'uu dhedheeraan danda'u ulaan banaadha. Deemuudha. Anu deemuun waan beeka linaa teenya garuu immoo dhiifuma wajjin gaaffii takkaan si gaafadha. Maali garuu wanni akkana si aarsitu maali mee? Wanni takka na aarsitu aaraan qabu waan takka aareen beeku jireenya kiyya keessatti. Dubaree maal taate? Osoo gaaffii of gaaffii gaaffii deebi'ee osoo si hojii godhu jiru karaa kutuu maaliif si barbaachise? Karaa kutee amma kalaas hin danda'u narra hochiste haasa'uu narra dhedheereessite mataan na dhukkubsite atillee afaan hin dhukkubsini kalaas jechaas deema amma haasa'uu dhedheeraa hin danda'u. Kaatee deemuu ni dandeessa sin jee deemuu yoo dadhabde anaatu deema taa'ee. Qo'ee xiqqishee tasgabbaa'e maashitii akkasii. Laa waan tasgabbaa'u tokko hin qabu kalaas naa geejjiba. Ammaan nama keessumaa nama biraallee ni qaba jii. Manguddoo biraallee ni qaba. Manguddoo maaliin jaa kalaas as booda atuu ni geessa. Galatoom. Manguddoo biraatiin qaba. Galatoomi galatoomi hedduu naaf daawwattoota kiyyaas waliin nu araarsite. Ta biraa ammoo asuma dhiisi. Tasiif Abdallaadha. Teenyu hunda asuma dhiisi. Ta daawwattoota ammoo dhiifama na goosiste. Yoo naa godhaniis naa godhuu baataniis an ammallee isaan niin jaaladha saniifuu haasoo dhedheeraa hin danda'u nageetti an. Kalaas taa'i. Hotta hotta jedhiif. Laa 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 dhiifamni. Laafuu kanatti aartiin deemni naa ta'e. Kalaas sitti naarree taa'eeti ammoo. Hayya kalaas kala daawwattoota maan kottu nageetti jin baqaa Hin kee. ja'uun kalaas. Hoogaa baqaa. Kalaas waan takka hin jiru. Deemtee jira. Deeme taayyoo fe'e. Ammaan booda garuu akkasitti hin deemu. Akkas egaa daawwattoota keenya akkuma agartan kana kun lilaan kaatee kutteetti jirti itti haa tolchuun jaaniimee inshaallah gizee isin haara buufatetti guyyaa biraa walitti deebiin oollu hanga xumura sagantaa keenyaatti waan dhufaana turtaniif galatoomaadha. Inshaallah hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.